Fooziyaa, nyaata baay'ee namatti tolu naaf latte. Nyaata jaalattuu damte? Wow, baay'ee jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Afnaan Oro TV fi Fooziyaa Entertainment. Fooziyaa, irra maaliif asin na yaamte? Laaqana nyaachuuf. Laaqana maali? Laaqana jaalala. Na affeerte moo? Heerana naffeere sii naffeerreen. Heeraaniif naatu nyaatare. Lakki, ati nyaattu fuuf nyaattu. Heeraan laaqana naffeerramee dhufe jedhin. Yalla, odeeffannoo kee odeeffadhu, kinoo laal, laaqana ishee kinoo kana fakkaata. Wow, akkatti inni bareedu. Ijoolleen warri akkaanaa qabdanii daa'ima keessanii kinoo wanta akkanaa akka qopheessitaniif jedhin. Maasha Allah, maasha Allah. Fooziyaa, daa'ima tiyyaa waliin waggaa karaa deemtu maaliif daa'imni tun teetii siin jechaa oolan? Waan ani ishee jaaladhuuf, waan na fakkaattuuf. Amiin yaa Allah. Mee hordoftoota Afnaan Orootu. Afnaan qacoolan laalaa fuula keessa. Inni waan fakkaatu. Fooziyaas laalaa, anaas na laalaa, daawwattoonni isinuu ni murteessitanii isiniin jaa. Maaliif yoo keettan taate, hoggaa bakka sargii deemne, hoggaa bakka haflaa deemne, hoggaa bakka hedduu deemne, mucayyoon tun teetii jaaniin Fooziyaadha. Yeroo baay'ee mucayoo teetinaan jedhanii, tiyyaa miti yoo nan jedheen irree haadha isheetii obboleettii teetii naan jedha waan ta'eef kinoo dhugaa dubbadhaa, mucayyoon tun kinoo dhugaatti ana fakkaatti, akkaanaa taphattuudha. Mee Hoggaa anoo guddatterree taphattuu naqqabi mee naqqabi mee anoo mee Lakki, maaf asitti qaban, mucayyoon na fakkaatti. Daawwattoonni haa murteessanii siin jee Fooziyaa. Daawwattoonni dhugaa dubbatan wayii akkasii kijiba dubbatanii laal. Mee kunoo akkuma agartan anaa fi Fooziyaan kun akkana wal cinaa jirra. Mee waan inni isin jee Afnaan ta Fooziyaa tii ja'an uummanni nu hin beekne. Mee isinoo akkam jettanii nuuf barreessitan koomantii jalatti, eenyu akka fakkaattu asumaan koomantii jala nuuf barreessaa isiniin jaa. Har'a dirqiidhaan manarraa na baastee na fiddee laaqanaa si afeeraa jettee, afeerraan tiyya hoteela akka biyya teenyaatti haa ta'u jettee nu fiddee, mee afeerraan teenya gaa tulluun bakka jiru hin beeknu. Daawwattoota Afnaan Orotoo, dhugaa dubbachuudhaaf yeroo heeraan maqaa heeraan itti baafadhe, heeraan jechuun hin beektanii ka Afnaan ishiitti itti baafate, asumatti maqaan kun heeraan yookiin Afnaan jechuudhaan maqaa bareedaa kana akka filattan abdiin qaba. Warri Afnaan feetanirre, warri maqaa heeraan feetanirre koomantiidhaan nu barreessaa isiniin jedha. Ani heeraana filadhe, ishiin immoo Afnaan baafattee fi yeroo baay'ee yeroo karaarra deemnu mucayyoon bareedduun tun tan Fooziyaati naan jedhanii, ani immoo iyyuu tiyya jechuuttan jira. Meesin eenyu akka fakkaattu koomantii jalatti nu barreessaa isiniin jenna. Daawwattoota Afnaan Orotoo. Mee waan inni isiniin jee, Fooziyaan heeraan baasteef. Heeraan jechuun maanaa isaa isumaatu isiniif hima. Ani immoo Afnaaniin baaseef. Warri baay'een irra hedduun Afnaan jechuun maanaan isaa maali jettanii na gaafachaa ooltan. Afnaan jechuun akka shari'aa Islaamaatitti Yeroo isaa ittiin guyyaa koomantii. Maanaan isaa. Maanaa isaa ittiin himin, maanaa isaa yookiin hin himtu. Ani maanaa isaa siifin hima, isin yoo feete Aduu maanaa isaa koomantiidhaan. Koomantii jalatti koomantiidhaan aduu deebistaniif isiniif himtu. Afnaan jechuun maalidha? Kuduraa takki immoo muka jannata keessaa jechuudha. Quraana irra jira. Quraana irra ilaalee namaatu baasee fi namni sana immoo nama akkaan Afnaan jaalatu. Intala galtee jennaan maqaa muciyyoo isiitiin maqaa muciyyoo tiyyaa baasiif jettee hadiyyaallee ergitee isiitiin akkanaan isin jaagaa sanillee hin galatoonfanne, asumaan nuuf galatoomii Afnaan baastee fi deebitee immoo hadiyyaa dahaba bitiif jettee dahaba kan bittee fi galatoomii isin jaa. Afnaan jechuun kun ogaa quraana irraa hin baasee fi isin ammoo heeraan jettee gaafuma dhalattee heeraan baastee fi. Wanni isinitti himu, Afnaan jechuun ishiin akka jettu kana miti. Afnaan jechuun guyyaa dhalachuudha jettu daftee garaadhaa ba'uu diddee waan garaa keessa yeroo baay'ee turteef Afnaan itti baasteef jechuudha. Garaatti na hafte badee mucayyoon tun jette malee akka ishiin jettu kana Afnaani mitaan. Immoo yemmuu heeraan filattan koomantii jalatti heera isaa sinittan himaa jechuudha. Heeraan jechuun guutuun keessanuu hin beektanii, warri Oromoo taatan guutuun oonan irree isinii ibsuu baadhee ibsaa hin barbaachisu jechuudha. Isinirree hin beektanii yaa daawwattoota Afnaan Orotoo. Afnaan an jedhu kana heeraan Heorotoo jechuutti jijjiirra jechuudha. Yoo isinitti tolee. Tan filattan ta'e Harki irra hedduun. Harki irra hedduun oo heeraan an jettan ta'e, harki irra hedduun immoo afnaan an jettan yoo ta'e akkasumatti hafaa jechuudha. Oo kaanitti oo heeraan an filattan ta'e maqaa isaa isinii jijjiirnaa, nuuf filadhaa isiniin jennee kabajaadhaan isin gaafata. Fooziyaa kalaqa Fooziyaatiin himaa. Fooziyaan hafnaan jetteen, lakkii hafnaanii miti, waan hafee miti, afnaan. Harfiin E irraa eegala, takki immoo A akka afaan Oromootti irraa eegala, afnaani. Isiin hafnaan seeteeti waan garatti haftee jette. Sanuma afnaan maal? Afnaan la afnaan. Qaaneffattee. Time, mami. እንዳትወርቅብን። እሺ Waaw, Fooziyaa, nyaata baay'ee namatti tolu naaf dhufte. Nyaata jaalattu damte. Waaw. Baay'ee jetti. Jaalalleen tokkotti ishee jettee fi Fooziyaan too hafeerraan isii. እንዳትወርቅ። Fooziyaan too hafeerraan isii bixxinii. Ni jaalattanaa jedhan dhugaa. Ati immoo qaccee naaf hirta achi. Ani wannaan gittibsi godhu jira. Baay'ee namatti tola. Tokko lama. Nama rakkoo malee silaa qaccuma si gootan. Maashaallah. Hedduu yaadni. Asirratti hambisuun hin danda'amu. Dina kan hojjechaa? Sirriitti laajjirachitti waliin nyaannee qoofne isaanitti yaadessis hin jedhu. Duboo nama biraafis maal hin dabalirree? Lakki anuma seeti kun. Kunoo maal jedhama maqaan isaa? Kun immoo kitfoo. Kun kitfoo? Kunoo Ayibii. Ayibii. Kunoo mixmixa. Bari mixmixa. Mixmixa. Mixmixa isaa naa godhu. Nama gubaa. Baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola. Maashaallah. Bishaan ajaa'ibaa baay'ee namatti tola. Lakki qeessite malee. هيا ابدأ. انت بطل، انت بطل عبا.